Nagaaf araarri waaqayyoo bakka jirtan hundatti isiniif haa baay'atu. Kun YouTube chaanalii Boonsaa Addisuu Guuteeti. YouTube chaanalii kanaaf haaraa yoo taatan subscribe gochuudhaan maatiin dabalamaa. Kanaan dura seenaa Maanu'eel Amoos kutaa 1 hanga kutaa 10tti isinii dhiyeessuun keenya ni yaadatamaa. Har'a immoo kutaa 10ffaa isiniif dhiyeessinaa. Haga xumuraatti nu waliin turaa. Viidiyoo kana yeroo eegaltan laayikii gochuu hin dagatinaa. Seenaa Maanu'eel Amoos kutaa 11ffaa. Akkuma ani mana kiyya galeen daqiiqaa muraasa booda balballi kiyyaa rukutamee baname. Liinaan dhuftee seentee isheenis akka ani gara hojii kiyya duraatti deebi'uu na gaafatte. Karaa baay'ee na amansiisuufis ni yaalte. Hojii ati duraan nuuf hojjetaa turtee sana namni bakka bu'u hanga ammaatti hin argamne. Adaraa bakka kee duraatti deebi'ii naan jette. Itti gaafatamaa ergamoota dukkanaa ta'uudhaaf, afaan adda addaa dubbachuudhaaf, gara bineensotaaf qaamota adda addaatti of jijjiiruudhaaf leenjii baay'ee fudhadheen ture. Aangoo kiyya irratti aangoon biraas naaf kennamuuf kaadhimameen ture. Kun hundi kan ta'eef akka ergamaa naaf kennameetti namoota baay'ee karaa waaqayyoo irra deebisiisaan mana sagadaa akka isaan hin deemne sababa adda addaatiin sammuu isaanii amansiiseen hambisaan dargaggoota baay'ee waan biyya lafaa adda addaa akka fiilmii fi diraamaa biyya lafaa adda addaa, kubbaa miillaa fi taphoota adda addaa akka isaan baay'isanii jaallatan godheen gochuudhaaf keessa isaaniitti waaqayyoof akka isaan bakka hin qabaanne gochuudhaaf akkaataa kanaan namoota baay'ee mana waaqaatii baasee ajjeesee fooniif dhiiga isaaniis seexanaaf aarsaa godheen dhiyeessaa ture waan ta'eef itti aansitees osoo isii waliin deemee aangoo addaa dachaanaaf qophaa'e akkan eeggataa jiru natti himte. Waa'ee mana kiyya gubateef meeshaalee gumrukatti na duraa qabaman na sodaachisuudhaaf akka ani gara isaanii deebi'uuf hojii isaan hojjetan akka ta'e naaf gale. Itti fuftees amma na diddee jennaan waraana sitti jabeessinaa haadha keetii hafuuraa kan taatee kan si barsiistu sana irratti akkasuma jabeessina. Maaliif jennaan ishee argannee jennaan si argannee jechuudha naan jette. Kana boodaanis waa'ee gooftaa Yesuus dhugaa itti ba'uun jalqabe. Isheenis kaatee dhaabbattee si goyyomsaa jiru naan jette. Booda na dhiistee deemte. Akkuma isheen baatee daqiiqaa 15 hin caalle keessatti namoonni 4 dhufanii balbala bananii seenanii akka ani gadi ba'uuf mallattoo harkaan natti argisiisan. Anillee gadi hin ba'e. Akkuma naannoo meetira 100 deemeen isaan keessaa tokko akkas jedhee na gaafate. Nu beektaa naan jedhe. Anis lakki isin hin beekuun jedheen. Isaanis nuti kan dhufneef namicha abbaa qabeenyaa kan ta'e kan idaan isaa sirra jiru bitamnee ergamnee si ajjeesisuudhaaf dhufnee naan jedhe. Osoo inni kana dubbataa jiru isaan keessaa tokko shugguxii yoo baafatu inni tokko immoo cuubee baafate. Anis harka isaaniitii ba'uu hin danda'u jedhee calliseen dhaabbadhe. Garuu immoo yaadaaf sammuu namaatiin ol gargaarsi isaa kan ta'e waaqayyoo hojii dinqiinaa hojjete. Namichi shugguxii natti baafate natti tokkosuuf gaafa jedhu duraa jaraa kashafe tokkofamuufii dide. Namichi cuubee sunis na waraanuuf gaafa harka natti kaasu humna dhabe. Cuubichi na keessa seenuu hin dandeenye. Isaanis kana arganii akkuma kiyya sodaa keessa seenan. Anis yeroodhuma sana waa'ee gooftaa Yesuus isaanitti himuu dhugaa ba'uun jalqabe. Isaan keessaa jarri 3 isaanii battalumatti baqatanii badan. Inni 4ffaan garuu jilbeenfatee akkan isaaf kadhadhu na gaafate. Anis waan jedhee kadhadhu sirriitti hin beekun ture. Akkasis jechuun jalqabe. Gooftaa kiyya nama kanaaf araarami cubbuusaas dhiisiif isas yaadadhu. Ameen qofaa jedheen kadhadhe. Innis gooftaatti amanee anis baay'ee gammadeen gara waldaa kiristaanaa naannoo sana jirtutti isa geessee tajaajilaa wangeelaatti seenaa isaa hundumaa itti himeen duuba isaan isatti kenneen biraa deeme. Yeroo ani gara mana kiyyaa seenuuf jedhu abbaan qabeenyaa kan birrii narraa qabu sun dhufee akkas jedhee na kadhachuu jalqabe. Maaloo adaraa dhiifama naaf godhii waan beekaa birrii kiyyaa na dhowwatte biyyaa badaartu natti fakkaatee kanaafan kana hundumaa godhee maaloo naaf dhiisi jennaan lakki ka'ee dhaabbadhu homaa rakkoon hin jiru jedheen birrii isaa suutaan jaluma jalaan akkan isaaf kaffalu waliif galee halkanuma sana gooftaan ribaan dammaqsee anis ka'een gara saaloonitti gaafan ba'u qocaa tokko gara kiyya dhufuun arge. Anis humna hafuura qulqulluutiin akkas jedheen itti dubbadhe. Qocaa kana manni jireenya keetii diida bosona keessa yookaan bishaan keessa mana kiyya keessa seenuu isumayyuu mana balballi foddaansaa cufame kanatti akkamiin seente
as jiraachuudhaaf mirga hin qabdu gaafa ani jedhu qocaa isaan eessa buutee isaallee boolla inni seene deebi'een dhabe. Gara kutaa ciisichaatti ol deebi'een rafe. Ammas lammaffaa deebi'een hirribaa keessaa sagalee tokko dhaga'een rifadhee ka'e. Gaafa ani ka'ee gara saaloonitti gadi ba'u arraaqessa foon waan du'eef haa nyaatu argeen anis akkuma duraan qocaa jedhee sana yeroon isaanis jedhu innis lafa sanii yeroosuma battalumatti bade. Ani kana hunda keessatti jaalalaa fi arjummaa akkasumas eegumsa Waaqayyoon arge. Humnaa fi aangoo naaf kennameen hubadhe. Guyyaa itti aanutti immoo konkolaataa bareedaa tokko qabadheen gara naannoo dur keessa hojiisaa tureetti deemuu jalqabe. Osoo deemaa jiruu konkolaatichi tasa karaarraa goree muka guddaa tokkotti bu'e. Konkolaatichi miidhamee garuu nu keessaa namni tokko illee hin miidhamne. Konkolaachisaanis akkuma ta'ee konkolaatichi karaatti deebisee adeemsa keenya itti fufne. Garuu immoo konkolaatichi haala nama sodaachisuun mirgaaf bitaatti jajallisuu jalqabe. Waan liinaan natti dhaadachaa turte sana qabadheen tasuma lafaa ka'een dhaabbadhee warra konkolaataa keessa jiran sanaaf dhugaa ba'uu waa'ee Kiristoos itti himuun jalqabe. Sana booda rakkinni kun hundinuu sababa kiyyaan akka ta'e itti himeen booda garuu haga magaalaa itti deemnu kana geenyutti rakkinni tokkoyyuu maqaa Gooftaa Yesuusiin nu hin quunnamu jedheen gartaa'e. Anis gartaa'een booda humnuma kamiinan kana dubbadhe jedheen of dinqisiifadhe. Achiin booda konkolaatichi akka duraa sosocho'uu dhiisee nagaan deemuutti ka'e. Sagalee Waaqayyoos Isaayyaas 54:15 irratti akka barreeffamee jirutti kunoo namni si balleessuudhaaf si irratti ka'es ana biraa waan hin ta'iniif ati isaan hin balleessita. Si balleessuudhaaf meeshaa waraanaa yoo qopheeffame iyyuu si miidhuu hin danda'u. Akkuma jedhamu naaf ta'ee akkuma kana mootittiin dukkanaa Xeriif waan nigistii fi ergamtootni ishee na balleessuudhaaf guddaa mari'atanii baay'ee karoorfatanii garuu immoo eegumsa Waaqayyoo naaf godheen na argachuu hin dandeenye. Hundumti isaanii ni kufan. Karoorri isaaniillee ni fashallaa'e. Warra nu balleessuudhaaf nutti aggaaman harki Waaqayyoo akka lola hamaa yookaan cimaa isaan haxaa'ee balleessa. Gooftaan Yesuus akkuma wangeela Luqaas boqonnaa 10:19 irratti barreeffamee jirutti akkas jedhe. Ani kunoo bofa lafa irraa yookaan marrataa lafa irraa torbaan qabaa irra aangoo diinaa hundumaa irras ejjechuu dhaabbachuu akka dandeessaniif gooftummaa isiniif kenneera. Homtinuus isin hin miidhu. Aangoon addaa gooftummaan addaa warra Gooftaa Yesuusitti amananiif kennameera. Namni Gooftaa Yesuusiin qabu hojii seexanaatiif ergamoota isaa hundumaa irratti aangoon kennameeraaf waan ta'eef Waaqni ana fayyisuuf jedhee hojii hojjeteef gargaarsa hundumaaf galataa fi kabaja hundumaa isaaf nan kenna. Ameen. Kun seenaa dhugaa Amaanu'eel Amoos kutaa 11ffaa ture. Yeroo itti aanutti kutaa 12ffaa isiniif dhiyeessinaa. Agasitti iyyuu nagaa Waaqayyootiin nuuf tura. Yoo yaashamaa akkam jirtu hordoftoota keenya kabajamoo chaanalii kanaaf haaraa yoo taatan subscribe gochuu hin dagatinaa. Viidiyoowwan isin akka qaqqabaniif mallattoo bilbilaa kanaa banaa gochuu hin dagatinaa.